Bismillaahi Arrahmaani Arrahiim. Alhamdulillah, Salaatu wassalaamu ala Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa daliilu saalihiin. Ragaan ummata gaggaarii hin gabbarinaa jechuudha. Qawluhu ta'aalaa, jecha Rabbi ol taheeti. Ulaa'ika alladhiina yada'uuna. Warreen isin yaammattanii Rabbiin nu dhiheessan yookaan ammoo isaantu Rabbi dhihaate jettanii isin gabbartan kun, isin yaammattan kun, yabtaguuna, ifiifuu ni barbaadan, ilaa rabbihimul wasiilata, gama Rabbii isaanii gahuu barbaadanii je. Ayyuhum aqrab, kami isaaniitutu irra Rabbi dhihaataani silaa Rabbi gahuu barbaadanii je. Wayarjuuna rahmatahu, rahmata Rabbii kajeelanii jedha. Wayakaafuuna cadaabahu, qixaaxaa fi azaaba Rabbii sodaatanii je. Wadaliil al-ashjaar. Oh, Aayanni dheeraa tokko jira. Maal Qul jedha? id'u allaziina za'amtum min duunihi. Qul id'u alladhiina Za'amtum min duunihi. Qul yaa Muhammadow, alladhiina zacamtum min duunihi, warreen isin Rabbii gaditti wayii nuu godhan yookaan Rabbiin nu dhiheeysan yookaan ammoo waa nuu godhan, wayii nuu godhan jettanii isin yaamtan kuni. Falaa yamlikuuna kashfa durri ankum walaa tahwiila. Falaa yamlikuuna, hin dandayan, aangootti hin qaban, kashfa durri ankum, miidhaa yookaan ammoo dararaa isinirra geessu isinirraa deemsisuu irratti hin dandayanii jee. Walaa tahwiila. Walaa tahwiila, gaarii isinii argamsiisuudhaas. Kitaabni kun kami san? Ulaa'ika allaziina. Ha? Kitaabni kun kami? Hin qabu, rasuulli kitaabaatis hin qabu kana. Ayyee. Ulaa'ika allaziina yad'uun. Achi booda dhufaa kuni. Ayyee. Okay. Ulaa'ika alladhiina yada'uun. Warreen isin yaammattan kuni, yabtaguuna, ifi Yabtaguuna isaanii ifiifuu ni barbaadan, ilaa rabbihimul wasiila, gama Rabbii isaanii dhihaatuu, gama Rabbii isaanii gahuudha barbaadan. Ayyuhum aqrabu, kami isaaniiti gama Rabbii dhihaataadhaani jee. Wayarjuuna, ni kajeelan, rahmatahu, rahmata Rabbii kajeelan. Wayakaafuuna cadaabahu, qixaaxa Rabbii sodaatanii jee. Wadaliilul ashjaar. Inna azaaba rabbika kaana mahzuura. Waaw. Inna cadaaba rabbik, cadaabni Rabbii, kaana tahe, mahzuuraa, sodaachisaa, xiqqeeysaa tahee jee. Wadaliilul ashjaar wal ahjaar. Ragaan mukaa fi dhagaan gabbarinaa jechuudha, qawluhu ta'aalaa, jecha Rabbi ol taheeti. Afara'aytum, mee odeeysaa, Allaata wal Uzzaa, Rabbummaa Laatii fi Uzzaadhaa sanirraa mee naa odeeysaa. Wa manaata athaalisata al-ukhraa, ammaas Rabbummaa Manaatirraayis naa odeeysaa, athaalisata al-ukhraa, sadaffaa jara lamaan kaan hin geenye ka taate. Wa hadiisu Abii Waaqid al-Laythiy radiyallahu anhu, hadiisa Abii Waaqid al-Laythiyyiitu ragaadha jedhe, Rabbi isarraa jaalatu, qaala, ni jedhe, kharajnaa, ni baane, ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbiitii wajjin, ilaa Hunaynin, gara Hunaynii baane jedhe, wa nahnu hudathaa'un, nu dhihoo jiru baanee jedhe, ahdan bikufrin, nu islaamummaadhatti hamma seenne hin turin, kufrummaadhatti dhihoo jirru jechuudha. Haga amanne hin turre jechuudha. Islaamummaa haga fudhanne hin turre jechuudha. Nu kufrummaadhatti dhihoo jirru ni deemnee jee gara Hunaynii. Walil mushrikiina, mushriktootaaf ammoo ni ta'e, sidratun jechuun wanni dhaa tahee jee, qurquraa, ya'akifuuna indaha, kan isa jala taa'an, meeshaa isaanii itti fannifatan. Wayanuuxuuna, ni ja'an, wayanuuxuuna, ni fannifatan, qurquraa kanatti, aslihatahum, meeshaa isaanii itti fannifatanii jee. Yuqaalu lahaa, isaani ja'an, zaatu anwaaxin, saahiba rarraafannaadhaatii janiin. Mushriktootaa ja'anii bar. Famararnaa, ni dabarre, nutis, bisidratin, qurquraa takka jala. Faqulnaa, ni jenne, yaa Rasuulallah, yaa ergaa Rabbi, ij'al lanaa zaata anwaaxin, saahiba rarraafannaadhaa nu godhe kaa jenneen jenne. Saahiba rarraafannaa ka huccuu itti rarraafanne jechuudha. Ka waa itti meeshaa itti fannifan, habalee faa itti fannifan. Kamaa lahum zaatu anwaaxin, akkaanii fi isaaniifuu saahibni rarraafannaadhaa tahee jirutti ja'an. Alhadiisa, iqra alhadiisa, tamim alhadiisa. Duuba ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam irraa dhoorke. Maal jeen tawaamni hadiisaa akka isaanii Rabbii biraa nuu godhaa jechuu barbaaddanii jeen Rasuuli sallallahu alaihi wasallam akkasitti irraa dhoorke jalaa didee duuba Rasuuliin. Alqaacidatu raabi'a. Ayyee ustaaz asirratti Allahu Akbar jedha. Ha? Allahu akbar jaa hayyee Allahu akbar ammaas amma achi boodoo. Innahaa sunanu qultum. Isin bar ni jettanii karaadha jettan. Wallazii nafsii biyadihi. Isa lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhe. Kamaa qaalat banuu Israa'iila limuusaa. Akkaanii fi warri banii Israa'il Muusaadhaan je'e isin isnaan jettanii jeen. Ij'al lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Akkaanii fi ummata kaafira kanaafu Rabbiin biraa jirutti nutis egaa Rabbii biraa nu godhi jechuudha jettan jeen. Tamam hadiisa maashaallah hedduu bareedaa. Jettimi. القاعدة الرابعة قاعدان أبرفادا أن مشركي زماننا مشركني زمن خينياخن أغلظ شركا شركي رتر رجي من الأولين وردر سنرة لأن الأولين ومشركني والردر يشركون في الرخاء يرو بلو لا شركي دورا ويخلصون في الشدة يرو داني في ركو خيسي جرا إبادة ربي قل جي ومشركو زماننا مش مشركني زمن خينياخن جابا كتاباتي كان جا شركهم دائم شرك إنساني زلالة مجي في الرخاء والشدة بل في ركو خيستي سيجو والدليل قوله تعالى خنرت رقان جج ربي قلتهتي يجي فإذا ركبوا في الفلك أكن جي ربي راوديس مشركني درسون وقوداني في دون الرتي أبدا دعوا الله مخلصين له الدين عبادة ربي في قل ليسني يجي فلما نجاهم وقوني في ربي لسان باسه إلى البر قرب الرادا بحر الراقو إسان باسه إذا هم يشركون إسان وقاسا شركي ورني يجي خزمنا غنياخون بحر رجراتو بحر على جراتوس جبتو خي جراتوس رابطو خي جراتوس إني شركين سا شرك مجي آية تمت وتمت وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجي نجا في رحمن نبي خنيا في آلي ساتي في سابوت الرتي ساجرات وجي الله سبحانه وتعالى أعلم الراف إن شاء الله كتاب القواعد الأربعة في تنه ورنتي كتاب التوحيد نيجا الله أيه أسرد أبني إن شاء الله ورا في ربنا تاسسه. السلام عليكم ورحمة الله.